Motumman naannoo Oromiyaa bara kana wabii midhaan nyaataa mirkaneessu oomishaalee alaa galan kan biyya keessaan bakka buusu alergii guddisuu fi carraa hojii uumuuf galma ka'atee hojjechaa jira. Kana milkeessuuf jallisii babal'isuun keessumaa naannoo gammoojjii keessatti marsaa lamaa ol oomishaalee yeroo gabaabaa keessatti gahanii fi gabaarratti barbaadaman kilaasteraan akka oomishuuf kallattii ka'amee hojjetamaa tureera. Kanumarratti hundaa'uudhaan godina Harargee Bahaa aanaa Baabbileetti hojiin qonna kilaasteraa Qamadiif Bishingaa Sanyii Fooyyaa qonnaan bultootaa fi abbootii qabeenyaan hojjetamaa jiru jiila pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa durfamuu fi bakka bu'oota qonnaan bultoota aanaalee gammoojjii godina Baaleen daawwatameera. Jila kanaaf haala waliigalaa hojii qonnaa akka godina Harargee Bahaatti jiru kan ibsan itti gaafatamaan itti aanaa waajjira qonnaa godinichaa obbo Geetuu Nigaatu hojii hojjetameerraa barnoota arganneerraa jedhu. Aanaa Baabbileefis godina keenyaafis haala qilleensa keenyaafis ta'aa ta'uusaa mirkaneessinee jirra. Qonnaan bulaan keenya ammaa booda kingi bardii kana facaasaa jechuudha. Kanumatti dabalatee achi olitti Bishingaa ilaaltanii jirtanii hektaara 480 Bishingaan sun kilaasteraa. Bishingaan sun eddarraa ka'ee booda qamadiidha facaasna. Qamadii isa kana vaaraayitii kana facaasneeti jallisiidha inni sunis jechuun marsaa lammaffaa irratti jechuudha. Ooyiruuwwan daawwataman keessaa kan abbaa qabeenyaa Balaayina Tasfaayee isa tokko yoo ta'u isaanis kallattii mootummaan kaa'ee fudhachuun hojii bu'aa qabeessa hojjechaa jiraachuu dubbatu. Sanyii tana gumurre booda lamadi qamadii ni facaafna arti booda maas salliixatti fi akuriyaatara irratti akka facaafnu waa dana seensanii jira dalagumatti seenuudha. Wanni na gargaartan ammoo ni dhaamsoonni ni dhaamu. Dhimmanni kun oguge waan inni itti muru waan inni itti facaasu sun waa dana kanaa seentanii wanni ija maallaqaan illee harkachuu dadhabe barana alma yuunivarsiitii na gargaare wanni kana pilaantarii. Tana rakkoo tanaanna jira dalagaan hin mul'isa. Bakka buutonni qonnaan bultoota aanaalee gammoojjii godina Baalee daawwannaa kanarratti hirmaatanis aanaa gammoojjii kan taate Baabbileen sababa hanqina roobaatiin jiraattota ishee irraa godaanuu naafee hojii fakkeenyummaa qabu hojjetamee muuxannoo irraa fudhachuu keenyatti gammanneerraa jedhu. Wanni na gammachiisee jedhu lafa kana yoo baraa isaa laaleetiin jedhu waan midhaan baasu natti fakkaatu. Amma ammootiin iyyuu mootummaa keenyallee galanni haa ga'u rabbiinillee galanni haa ga'u akka qamadii baasu argee jira. Ummanni kun asiin dura dararaa baay'ee ture. Hin baasu jedhee itti fakkaattee osoo midhaan akkanatti baasu irraa turuu kana har'a immoo baasee argamu kanaaf baay'ee na gammachiise. Qamadii baallee fakkeenyaaf aanaan baddaa sirri qamadii oomisha. Nu biyya gammoojjii akkanaa kana keessatti qamadiin waa lafaa yoo ol deebi'ee biqiluu nuti hin fakkaatu ture. Haa ta'u ta'e turuu dandeessi agarreetiin hin jenne baay'ee itti gammanne jechuudha baay'ee itti gammanne. Kanaaf sanyii kanallee horsiisee bulaa akka ol ga'u bakka aanaa gammoojjii keessattuu kan misingaa xiyyeeffannaatti kenname ka qamadii kanallee waan akka adungaarree waan kana kanatti mootummaa hojii jiree jedhee. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa hojii gaariin gammoojjii Baabbilee keessatti eegale gammoojjiiwwan Oromiyaa kanneen biroo keessatti illee ariitiin babal'achuu akka qabu himan. Harargeen ganaa jallisii gurguddaatu dhufaa jira waan ta'eef humna baay'een qabaata. Yeroo sana oomisha akkanaa oomisha jireenya uummataa bu'uura irraa jijjiiruu danda'an akka oomishuu danda'an gochuun barbaachisaa. Naannoo irrattis immoo sanyii qophaa'uu qabna jechaadha. Sanyii caalmatti naannoo kanaaf kan ta'u baay'ee gabaabaadha. Guyyaa 52 mana gahaa taanaan midhaan godhata taanaan kun waan raajidha waan guddaadha. Kana sirriitti bal'isnee iddoo hundatti akka qonnaan bulaan bal'isee deemu gochuun gaariidha. Kan Mishingaas kan bu'aa Piroofeesar Gabbisaa kan ta'e Mishingaan laalle sun inni baay'ee gaariidha. Hektaara 400 gaariidha jalqabbiidhaaf garuu bal'achuu qaba. Kan Mishingaa san dhageenya irraa warra kanaan dura buqqaanii turaniitu deebi'ee amma waggaa darban deebi'aniitu amma oomishanii. Suni waan baay'ee gaariidha garuu sana caalmatti bal'isnee akka qonnaan bulaan fayyadamu yaagoonu. Jilli pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu godina Harargee Lixaa fi Harargee Bahaa dachee gootota akka Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Bakar Waaree, Abubakar Muusaa Biqilchitee fi warra Afran Qalloo daawwachuudhaan hojii misoomaa garaagaraa eegalchiisuun imales xumuree gara Finfinneetti deebi'ee jira.